alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo duraan dursee ana haasawa dhedheeraa waraaba beektee wal gannagameetiin jira. Osoon hifannetti naa dhageeffadhaa naa baraa waan inni isiniin jiru inshaa Allah rabbii wajjiinii halkan edanaa kunuu rabbii beekaa jiraachuu baannuu jiraannuu rabbii beekaa. Yaa Oromoo dhalan jenne yaa ta dhalaa takka kiyya garaan si gubate sheer godhi ulamaayii biraan naa gahii rabbii jii. Yaa ilma dhiiraa ka obboleettii garaa obboleettii jaalattu wajjiin dhalatte sheer godhi ulamaayii gurguddoo biraan naa gahi warra akka aslee wallakka mubaarak si galee sheekotii karaa Ameerikaa kana jirtu biraan naa gahe karaa Suudiin sanis achi nama asii fi filima sirra dalagee asirraa filima achi dalagee maallaqa keenyaaf rabbii isin uume sodaadhume musalsala namarra dalagan sii gale naa gaafadha gurbaa kana naarraa harkaa sheekotiin wanni namaa haraami ja'a aboo qabrii gabbuutanii nama qabriin ol deebifte waan dhageenye gaamma dura. Qabrii san keessa akkatti jiran waan beekanii aboo qabriin hamtuudha ja'a ifii fudhatanii dubbii dhaqaniini. Aboo gurbaa kanarraa naa fuudhaa boo'ee boo'ee garaan na oowwe. Gurbaa kanarraa naa fuudhaa maallaqa kiyya Ahmad Aligaaloorraa. Gurbaan ollaadha wajji dhalanne. Kaarra makkalaa wajji dhalanne nuti warra dadarii nu lachuutu obboleeyyan kiyya. Nama akka kiyyaa kana garaan gubate taanaan namni obboleettii qabu ka obboleessa qabu. Maa akkana godhatti illee hin jiina. Dalageetiin fide haadha ilmaaniiti. Ani ilmaan abbaa sirraa ta'eetiin haadhaa sirraa ta'ee guddise. Hireen na godhe nasiibaan na godhe abbaan mana kiyyaa warra gaara mul'ataati fayyaan qabu biyya jira ammaan tana. Faraqaa takka ijoollee bira dhaqee faraqaa tokko ol deebi'ee fiifuu nu dhukkuba. Si galee Abbaas ta'eetiin haadhaas ta'ee dalagadha. Ilmaan kiyya kana guddisu jira yaa obboleeyyan kiyya. Deddeemee waan namaatiin firraa kafalan gamma duraa deddeemee ala deddeemee wanni hundi magaala taate wanni magaalaa qaaliidha yaa obboleeyyan kiyya. Xalaba jalaan dalagammaas mana arabaa dubbii tiyya tana namni dhaga'u. Kasoo ittiin gartee bira dhagayamtu. Rabbuma ka bira dhagayamtu ni beekta. Sababa ilma namaati malee kan bira dhagayamtu rabbi. Sababa ilma namaati sababa ilma namaa waan takka hin dhiisinaa soo itti tiyya tana takka hin dhiisinaa rabbii isin uume sodaadha. Warri akka maayikii sanis laal maayikii ani intala dhalaati naa dubbadhu. Naa dubbadhu Oromootti wal gayanii waan kiyya kana gurbaa kanarraa naa fuudhani gurbaa kanaa fi ka Su'uudiin jirurraayis naa fuudhani Yuusufee Muhammadu Soole Gaaloorraayi. Mana jara lameenii wajjin bitate imaaraa eegas kuni 11,000,000 dhiyoo tana imaaraa bitate 11,000,000 dachii bichii bitate imaaraa irra ijaarrachu jira. Hayye suni 8,000,000 moo torbaanii maallaqa kiyya kanaan asiichi geessee ol qabanii bitan. Taakka ji yoo qabaa dhabaa dhaba fixxa ni hin qabu waan seeqan nu qabu dalagii kafala jenneen haa qabu hoo dirree dhawaa irraa mana akkana ijaare qaba ani miskiintittiin ilmoo abbaan hin qabne abbaan irra dhukkubu guddisu jiru kam mee ilaalaa gaxa.